Guyyaan gammachuudhaan Rabbii kee shakkartu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Laa ilaaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahil hamd. Jettee gammachuu fi nashaaxaan barartu. Dhufe kunoo arraa qalbiin haa bohaartu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Huccuu qabdu keessaa ta ittiin bareeddu yookaa suuqa dheeyxee ammuman barbaaddu haxira urgaawaan if urgeessitee iftee akka adu shax walalag jettee uffattee hin gammaddu. Arra guyyaan iidaa yoo gammade malee bar muslimni hin gaddu. Yaa warra baranaa Rabbii sin haa godhu warra bara hedduu. Baatii kabajamtuu caaltuu hundaa olii chaarjara iimaanaa yaa ibsituu leeylii kennaa Rahmaan keenyaa giiftii ittiin qaalii hanga fedhii isaatiin walin nu deebisu deem nagayaan galii hanga fedhii isaatiin walin nu deebisu deem nagayaan galii. Baatii Ramadaanaa walitti dhaammannee eega gaggeessine gammachuun iiduudhaaf dura osoo kaanee miskiina yaadanne. Jollee gandaatiifis haqqalii daahirruu jollummaa yaadannee eeqannii faqqalii saboo eessa kute haqqalii sun? Eeqannii faqqalii qarshii fi shilingii waan hafes deebi sa'aa booda eegi nafada dhawadhu bishaan irra dhugii je'i kana ijoollee gammachiisii ergi je'i kana ijoollee gammachiisii ergi. Halkan iidaa ijoolleen dhodhoosan xamaashaa nama baareessuudhaan achi jettan shaashaa. Qaxaran caphina abaarsa fuutanii suuta moggaa bahaa dhoosaa yoo feetanii. Ifillee eeggachaa taphadhaa gareeni alaas hin turinaa ol galaa yerooni alaas hin turinaa ol galaa yerooni. Maaltu urgaa walaati? Ayiwaa urgaa buskutaa fi mi'aa kuraay baataa axiriyaa fi mulawwaa halaalarraa suftaa waa hedduu dhiyaatee mana si afataa salaatarraa baanaan atuu haa ni beektaa osoo ol hin seenne hulaarra gorortaa. Shamarran qaaxiraa nuuf jecha bulanii iida nuuf bareechuuf hedduu ta'abanii waa hedduu godhanii mana nuuf faayanii beekaa salphaan ta'uu galanni isaanii giiftii bittanii fi laffaatii isaaniitiif osoo badhaastanii qalbii isaanii eeguuf beekaa dhugumatti gammachuu hirkattanii. Iiddi bara kanaa akkuma waliin garru takka dur hin taatu haa ta'uu ziyaaraan halaala taatullee numa jirti naftu. Nama jaalattanii fi nama isinit jabaa karaa wal gartanis harkatti ol qaba yoo sirraa fagaates mobaayila qaba Eid Mubarak ja'ati bilbila miseejaan dhaqqaba Eid Mubarak ja'ati bilbila miseejaan dhaqqaba anis asumaaniin mee isiniin ja'a iiddi tee bareedduu sii guutamtee mi'aan way osoo deebitee waggaa miti ji'an gammachuu keessa jettu samaa fi disa'aan haajaan ati qabdu hundi wal qixxaattee Gammachuun jireenyaa walistii qabamtee hawwii fi abdiidhaan niyyaan tee guutamtee gammadduu haa taatu arra iddi tantee gammadduu haa taatu arra iddi tantee. Namni wal beeytaniin laalee si gaafatee gammachuu taa qabdaa maaluma arkattee nuuraa sirraa ifaa amroo baalaan taate walissiif haa dhaabu nuuriin linyii hitee siin haa ja'u namuu gammachuu iidaate siin haa ja'u namuu gammachuu iidaate. Geelee fi saahibban walitti taatan beesti malik taallany please raddaamxonyisti qalbiin mu'mintootaa daangaa isii beeyti bashannanni keessan suuta qiyaasatti hoggaa daangaa geessan waraa jechumatti bireekii irra jedha yuutarnuma irratti firra as deebi'a ta'a arfumatti firra as deebi'a ta'a arfumatti. Kheyrii baatii guutuu firraan qisaasina haraamiin deemtanii if jalaan gubina karaa shari'aatiin deemaa bashannana eegarraa tawbattee achin dhaqin ganaa eegarraa tawbattee achin dhaqin ganaa. Saahibboonni keetis akkasitti hin taane faasiqa miqqanyaa. Nun deemgaa saahibii akka aadaa teenyaa ramadaanni kutee deemnetti wal geenya. Baalaw akkaana si godha. Maal jette boomee mee irra deebi. Nun deemgaa saahibii akka aadaa teenyaa. Baalaw akkaana si godha. An dhugaan si hima murannoo qabaadhu amma kanniif deebii. Toobadheetiin jiraa hin dhufu saahibii ifiifumma jiita hin goggoysu qalbii achitti deebi'uun qaanyiidha naaf eebii. Seriously dhaabi ja'iin hin barbaadu alfallegem enbi. Hin barbaadu na dhiisi alfallegem enbi. Je'iin ka siyaamii hamtu si afeereen je'iin ka siyaamii hamtu si afeereen. Halaaliin bohaaraa halaaliin gammadaa afeerra haraamiin soorii ja'a didaa osoon irraanfanne salaataa fi baadaa karaa shari'aatiin bashannanaa iidaa. Iida oolee halkan akkana ja'u meeqa. Alhamdulillah. Firaan kuchiisa isa. Kuunoo tanaan ja'a an duraanuun beekee hoggaa akkasin neexee gootu walamqaa. Siin ja'a adeeroon haala kee as laalee jechaa seeqaa. Qiyaasa wallaallee isa maaliif beeyna boo? Mee xuxxoon ni jirti yookaa gadiin naqaa. Garaan kunis jaboo asiin na quqquuqaa saboo maaliin ta'e xif jedhee kanuma if dura na hiiqaa. Niin boo kee dhiiroo way amrizoontaa arran taane baqa. Jettee kana booda fi guuraa oolte hin ta'in mashaqaa. Garaan keenya soomee arraan tana kunoo soomana nuu fura firran dabarsinaa xiqquma xiqqumaan if eeggachaa garaa zanaa fataa jechaa qiyaasuman nyaadhaa dhugaatii bohaaraa. Garaan sooma baree waa hundattu guuruu suuta suuta bara dirgim figgootanii firra kuchiiftanii hin tahinaa daaraa. Irra deebi'ee ammaas yaa warra baranaa kan bara hegeree Raabbii nu haa godhu warra bara dhufus arkatu dabaree. Milkaawee aakhiraa firdoosii olaantuu ol bahu gararree nu haa godhu Rabbiin warra ganda lachuu gammachuun bararee nu haa godhu Rabbiin warra ganda lachuu gammachuun bararee. Baga itti geessanii baga itti geenye guyyaa arraan tana alhamdulillaahi waggaadhaan nu gahee iinee arraan tana umrii bara keessee nuun haa jedhu Rabbiin teessan hundi gana bara baraan iidaa gammadaa jiraadhaa jiruun bashannanaa. May this beautiful occasion of Eid gives you all the reason to make your life even more beautiful, and let it also be the occasion of sharing the love and caring, especially for those that are part of your life. جعل الله فجر يوم العيد نورا، وظهره سرورا، وعصره استبشارا، ومغربه غفرانا، وجعل لكم دعوة لا ترد، ووهبكم رزقا لا يعد، وفتح لكم بابا في الجنة لا يسد. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وأعاد الله علينا وعليكم عيد مبارك، والسلام عليكم، وكل عام وأنتم بألف خير.